amma namoonni gariin gumaa keenya nuu baase amaara nuu fixee maarree ta'ee wayii goota keenyaa jedha. Adeero mee wayiin siima Minilik Oromooni fixe amaara diina dhale moo amaara bilisoomse meenaayim. Okay, George Washington, Thomas Jefferson, Abraham Lincoln, hayyoonni Ameerikaa kun gurraachan finne gurraacha bilisa bahuu jedhan. Sigale garuu sirna adiin keessatti diinagdeedhaan waraanaan waa hundaan sigale if dandayuu ijaaraniifi jechuudha. Laalmees look system arra mana gaarii eenyu gala biyyata Ameerikaa tanatti adii galaa filmii gaarii eenyu dalaga adii dalagaa system no sirna Minilik Oromoo fixuun amaaraaf diina uume sheeyxaantichi sabaa sablammii maqaa Oromootiin fixuun forever itti Oromoof diina uuma malee waa takka wanni sii baasu hin jirtu. Ummanni Itoophiyaa halkanii guyyaa wal koru ni beeytan. Ummata inni fixe amma bakka deeffata. Amaarimma dhalaa hunda garaa guuteeti amma bakka deeffata. Ummata inni fixu jiru waan. Akka nama amaara fixuun si gammachiiftuufi ni mujjira. Nama Tigree fixuun si gammachiiftuufi ni mujjira. Tigree fixuu caalaa sirna Oromoo osoo jaare. Amaara fixuu caalaa sirna Oromoo osoo jaare. Sirna Oromoon keessatti if argatu. Amaarri keessatti if argu. Tigreen keessatti if gartu. Oromoon akka heddummina siitiin keessa murteeffachuu dandeessu. Sigale. Sirna saba kana fakkaatu osoo jaaree ilma Oromoo jaama male. Gumaa Oromoo baasee jaama male. Ififuu kun maqaa Oromootiin dhufe Oromoon firraa mormuu qabdii osoo beeyte. Oromoon kun keenyaa miti jettee firraa mormuu qabdi. Maaliif namichi kun lubbu qabaa boru du'a. Gatiin inni arra maqaa keetiin baasu jiru boru dhaloota keetiitu gatii kafaluuta. Akka gatii waan Minilik amma dura dalagee warri amaarree amma jiru kun kafalu jirutti. Sigale. Yoo dhugatti waan kana si gammachiise maraataadhaati. Osoo sirna jaare, osoo biyya ijaare, ka fayyadamu Oromoodha sigale. Maaliif? Majority rule, minority right jira. Akka heddumminaatiin. Akka heddumminaatiin sagalee naa kennamtu, sagalee walaa bulchanii kajuu jira jechuudha. Silaa sirna akkana jaamu jaare, ka dhufuus kana jijjiiruu hin danda'u jechuudha. Amma sirna George Washington lafa kaayee kute nam tokko jijjiiruu hin danda'u. Maraataan akka Tiraampii kun hoggii dhufees asuma keessa gara gaggala malee kana keessaa bahuu hin danda'u. Maaliif sirna duraan diriirsaniif? Amma fakkeenya tokkoon siimame. Fakkeenya tokkoon siim. Bilziqinnaa tana jaare qaallichi sheeyxaantichi kun. Aangoo fuudheeti bilziqinnaa tana guutuu if harka galchee jechuudha. Harka isa galche. Pirezidaantii isaa shuuma. Nama wal fuudhu isaa wal fuudhu ajaan. Nama wal horuu deemu isaa wal horaa ajaan. Waa hunda if harka galche. Hanga qabaletti if harka galche jechuudha. Osoo namichi kun lubbu qabaa arra du'e itti aanaan isaa eenyu? Amaaraami. Aangoon guututti isa harka galtisan isaa qabaa jira. Namicha santu qabataa jechuudha. Sigale. Namicha santu qabataa jechuudha. Guututti ganaa Oromiyaa irratti isaan murteessa. Kara hundatti namicha santu murteessa jechuudha. Garuu osoo tana dhiisee sirna jaaree hoo. Osoo tana dhiisee sirna jaaree hoo. Sirna Oromoon keessatti farqu. Namni hundi sabaa sablammiin biyya sanii keessatti farqu osoo jaare inni du'ee jiraatee sirna santu biyya bulcha. Jarri hayyoonni Ameerikaa amma sirna san jaaranii jechuudha. Arra sirni sanitti fayyadamanii Tiraampii dura dhaabbachuu jiran maaliin? Hoggii Tiraampii waan kanaan godha jee mana murtiitu biloog godha waan inni godhu.
Maaliif duraan sirna lafa kaan yoo president aangoon prezidaantii ni beekamti, aangoon mana murtii ni beekamti, aangoon poolisaa ni beekamti, namni hundi aangoon bar aangoon abiyyi limiitiin qabdu bar Itoophiyaa keessatti bar addunyaa tanarratti aangoon limiitii qabdi. Sigalee beektaa akkasii. So sanii fi mootiin tokko mootii gaarii jechuun mootii if tajaajilu akkaataa itti kursiisaa tursiifatu akkaataa itti nama gatu goota kiyya uzoon hin mootii gartee dhugaadhaan sirna ummata fayyadu jaaru sirna borullee Oromoon itti fayyadamtu jaaru. Osoo amma fakkeenyaa sirna diimokiraasii bal'ise akka guddina keessaniitiin wal filadhaa amma biyya gara prezidanshaalitti jijjiira jaayanii osoo prezidanshaalii jijjiirratee prezidanshaalii kana gartee bilisoomsee akkamma prezidaantonni Ameerikaa kurran godhanii eenyu Oromoo moo osoo sirna kanaa jaare garuu inni kana jaaruun barbaadu jechuudha. So ummanni keenya ka dogoggortanii way guma nuu baase way maarree godhee way sheekotii dagartee amantii teenya ol qabe adeeroo amantii teenya abiyyi ol hin qabne muslimni sagaleen kiyya haadha gaemu jee akka namni qoma dhawatee sagalee bineensa tikireessanitti hiriira bahee dura dhaabbateeti qabsoo isaatiin muslimni mataa ol qabate malee waa takka abiyyiin gartee yeroo duraatiif Itoophiyaa keessatti duraan lammii lammaffaa jedhamuu turre kunoo har'a abbaa biyya adeeroo Ahmaddiin Jabalfaa ka gatii kafale san garteemi. Warra gatii kafale kan wayyaaniin akkasitti torchi goote santu qabsoodhaan ol si qabe malee wanni abiyyi ol si qabe takkallee hin jirtu. Abiyyi fi fuusi fayyadamu jira gara laafummaa kee waan isa amantee atiif kennitu maali kana fayyadamu jira malee gaafachi faayidaa sirraa fixee akka shankooraa xuuxee dhama sirraa fixee kalooytu maala guutuu gartaa'e manzara ati naqattee deemtu kanaaf kalooyta horii arra waliin hatu jirtan kana waliin saamu jirtan kana rabbiin horii hataa jeetuma isinitti wanni arra isin godhaa jirtan boru yakka taate isinitti addeebiti. Taayyee dandaa deem kilaash bitadhu ifeegi jaaniiti hayyama kennaniifi arra yakka godhanii saniin isa himachuu jiranii waan himatanii dabani. Isinii wanni arra godhaa jirtan boru gaafa isinirraa faayidaa fixatan gaafa isin nuugeessanii murteeffatan yakka taate isinitti as bahu ta'e ajajoonni poolisa ajajoonni milishaa ajajoonni gartee aanaalee godinaalee wanni isin arra saba keessan irratti namichi kun aangoo aanuu guddisu aangoo kana nu haa godhu biyya san keessan nam tokko aangoon qabu aangoo jechuun tan murteetti murteessuu dandeessu biyya san keessatti namni tokko abiyyi irraa kaafe nam tokko aangoon qabu walaa Shimallisi walaa Miitirkishoo walaa Fildi Marshaal Maarree isin jettan kana walaa tokko deemaa fincaanaa yoo inni jenne fincaanti deemaa albaa yoo inni jenne albaati bu'aa takka waa takka aangoo namni qabu hin jiru. Maaliif aangoo guutuu fuudheeti ifarka deebisee hoggantuu maarree hogganaa maarree kabajamtuu Miitirkishoo kabajamaa maarree kan jaan kun gartee ijjes taayitila mindaatti nyaattu malee ittiin murteessuu hin dandeessu. Amma Shimallis Oromiyaa keessa mana tokko jaaruu hin danda'u yoo sheeyxaanni kun hin ayyamneef mana tokko jaaruu hin danda'u. Gaafa duraa san barnuti Shimallisumaatu namicha kanan dhageenye way abbichuu abbaa mala gara laafoon looretiin nageenya akkamiin waan akkanaa godhaa jechuu turre sigalee gaafa way miskiin diliin qabnu wannu isin kun sigalee edaan inni nukkoflu jira galgala lukkisuu moonyina hojii galgala nu abbichuun kana keessa harkaan qabu. Edaan inni harkaa fi miila hundatti naqeetta ati harkaa foota. Sigalee. Abbichuun du'a abbootii gadaa keessaa harkaan qabu. Ifiifuu harkaa miilatti naqeetta hansiin jee. Sigalee. Rakkoo biyya san keessa jirtu ibiyyoo jaarsi jaartii hille. Yoo dubbii san jala qottan sheeyxaantichuma kanaa keessa jira. Maaliif ji
yoo jaartiin qaala'insa jireenyaatu na rakkise jettee sikkaate qaala'insa jireenyaa kafide qaalicha kanaa qabadhu isuma akka isii jira. Yoo jaartiin kaatee mana nuun bittu jette manni qaala'eeti qaala'insa jireenyaati namicha kanaa fide qabadhu. Yoo nyaatarra wal loltan qaala'insa jireenyaati namicha kanaa fide qabadhu. Yoo gaazaa fi soogiddarra wal loltan qaala'insa jireenyaati namicha kanaa fide qabadhu. Yoo halkan kartee nan gammachiiftu jettee jaartiin kan loltu taate nyaatteetu waan dhuyduun qabdu kamiin gammachiifta qaala'insa jireenyaati namichuma kana harka keessaa qaba. Rakkinuma biyya san keessa deemu kan qaalichi kun harka keessaa dhabe akkan jirre asumaan gartee beekuun barbaachisaadha. Isiniin jaa sheekkaa butaati baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa injifannoon warra dhugaa haa ta'u. Sagantaatti aantu nanga walitti deebinutti qeyroonis akkuma abbaan qeyroo jawween jeesan if qopheessaa biyya hoogganuuf if qopheessaa jijjiiramni gartee saffisaan deemu jira dubbiin dalagamaa jirti dubbiin amma keessaan sirri dalagamaa jirti informeeshina sirritti isiniin geenya oggii inni baqachuu deemus akkanumatti ol baanee baqachuuf deema waboo sossooyi jawwee sossooyi jenneetuma isinii himna. Manguddoon ganaa du'aa'uma gooti mararaa fi daawwitii fi manguddoon du'aa'uma gooti ganaa wanni isaan amma lakkoo isa keessana inni laal namni walii karaa gadhiisuu beeku qaba sii galee amma osoo marroon jiru daawwitii abaa'oo naanneessu osoo jawween jiru kaafaa'oo mararaan keenya kun naanneessu haraamii sii galee haadha wal haraamii sii galee. So sanifu manguddoon adu'aayi guutu mana tokko tokkotti kenna diplomaasii baditana fa'aa adeemtee sirreessitu sigale. Diplomaasii namichi laaqe Itoophiyaa duraan akka wanni kana kabajamtu. Bari Itoophiyaan tun laal gaazan qabdu jecha kana isin himeetiin bu'a. Itoophiyaan tun gaazan qabdu waan namni itti haajamuuf dubra bebbereedaa qabdi sigale. Dubra kanaaf addunyaan tun diplomaasiin kun dubra እንደዛ ነው ዩ ዱብራ አማራ ከናፍ ይችላል inni dubra amara kana kharasan kuchise farse bulan adhirate balagizentun dubra amara khasla diplomasi idaf wayanen durichi nyaachiftu bardur bakkarra fudatani jira beete mangistu matana keessa farshodu wide mal jette asi diplomasonni dubra kana fudate rafaaye oggi diplomasonni ga abiyi kana bakka wayane wa khaysuuf sallalla jani ega biyya ango qabatitan diplomaasonni oggi bakka san dhaqan isaa fi Adaanech cichitatta mee Adaanech asuu guutuudha mee maalichi diplomaasonni tana maalitti godha dhaaqa qalloo amaara እንደዛ ተቀምጣል ይዱ ተና barbaadanii garte inni Adaanech yoo Adaanech akka tasaarafte isaachita mee isa fudhatammo yaa obboleeso barke yaamuma addunyaa qabate